yeroo biraa akkana itti yaadin. Fuula kee irratti na haalatti hafu jedhanii kakadhee birraa fuudhu. Laal yoo ati onneen hawante anillee onneesi. Oonaa dubbii kan nama biraatti jalaa hime namaa kaayee nyaatee naan jedhi. Caaltuu jette. Caaltuu damtee anatu magaalaa si seensisaa. Bareeduuti. Maaliif sirra sammuu kana maa akka yeroo hunda si waama maaliif na boonsa jira akkanatti maaliif na gortee na biran ta'een. Ammaa unatti gortee teetoo hin boonin anas sitti gore garaa na nyaatteeti malee waan biraatiif himti. Ani garaas nyaadheetiin. Haa ta'u ka baay'ee galatuun ka har'aa garaas nyaadheetu natti gorte. Har'a qofa yeroo biraa akkana itti yaadin. Yeroo hundaa osoo immoo na bira dhuftee natti tola. Jetteere? Erga garaas nyaachuun yeroo leekaa guyyaa hunda garaas nyaadhu kaa na bira dhufteetiin akkanuma na tabsiistee na biraa deemta. Yeroo hunda lakkoofsa kee si gaafadhaati. Akkuma har'a garaas nyaadhee na gorte kana ammallee garaas nyaadheetiin lakkoofsa kee naa kennime akkuma amma garaas nyaadhee na duukaa teettee juusii na duukaa dhuyde kanatti. Jetteere? Ani raqama kiyya nama takkaafuu kenneen beeku. Sidhiisituun obbolaawwan kiyyaa raqama kiyya hin beekan. Kanaafuu raqama kiyya namaa kennuun barbaadu. Nama biraatiif qoqqooda waan ta'eef namni amanee ittiin kennu ani namaaf raqama kennu. Rakkinni qaba nama tokkotti si jalaan kennu laala akkuma garaas nyaadhee jiraadha dhuftee na duukaa teesse kanatti ammallee garaas nyaadhee teesse lakkoofsa kana naa kennu nama tokkotti hin kennu. Jedhee jira nama tokkotti hin kennu. Dhuguma silaa nama dheeraa akkasii kana raqama kennu hin taatu beekta. Ijirree akkuma dheerina isaa dheeratti ijirree arrabni irree akkasumatti waan hundumtuu akkuma simatti dhedheerata waan ta'eef kanaafuu nama akkasii kana lakkoofsa kennuun hin taatu. Seera dhoorke jechuudha. Seeruma dhoorke namni dhedheeraan kun ijirree akkasumatti dhedheerata kotteen irree arrabni irree waan hundumtuu. Jechuun kee dhedheerataa jennaan lallaalaa jira dhedheerataa jiraati. Nama ajaa'ibdaati. Dheerina ennaa waan as jechu sitti fakkaatee of lallaan taa'e. Abbooga waan ta'in kaa'anii dheerina anas sin jedhe harka dhedheerattee lakkoofsa kiyya namatti ni jalaa qoodda sin jechuu kiyya malee si jechuu kiyya miti. Akkas jechuu keeti? Namni lakkoofsa miti beekte lubbuun namaa kenna. Kanaafuu naa kenna. Baay'ee si mormisiise haa ta'u malee akkas taanaan siifan kenna. Nama biraatti garuu kennitee laan kokkeessirraa kutan. Tola. Hello kana raqamni kiyya. Tolee galatoo. Nama tokkotti hin kennu nama tokkotti. Waan hundaafuu yookaan lakkoofsi keetillee akkuma kee babbareedaati. Lakkoofsuma tokko qofatu irraa hir'ata malee kanaafuu maqaa kee duruu si beeka maal goonare ulfaadhu. Lakkoofsi bareedaadha fakkataan immoo hin jira. Ni jira sirriitti jira miti ati tun beekne malee lakkoofsa akka keetii kana kaa bareedu. Galatoo sii bilbila. Ayyee. Dhageessa. Ati bar lakkoofsa tokko. Maal jechuudha lakkoofsa tokko jechuudha? Lakkoofsa tokko jechuun akka inni bareedu ni gartaa miti. Lakkoofsi biraa fakkataadha jechuudha? Tokko jechuun kana jechuudha. Mee lakkoofsi kun hin bareeda? Kootu. Tolee dhufe. Maal jechuudha lakkoofsi kun amma hin bareeda tokko jechuun maal jechuudha? Wanti siin jedhee beektaa? Amma lakkoofsi kun kophaa isaa bareeda. Hin bareedu takka jedhe. Kanaafuu lakkoofsi tokko yoo itti dabalan immoo lama ta'a. Lama immoo waliin bareedan. Kanaafin siin jedhe. Kanaafuu hin bareeda tokko bareedu. Akkasii. Isee duraa tokko bareeda jenne. Kana. Amma immoo lama bareeda. Tokko bareedu jechuudha. Waggaa akkatti ilaalaa gawwaan itti fakkaate. Lakkoofsa baasetti kenninaan gawwaadhumaan itti fakkaate. Olirraa beekne. Lakkoofsi fokkataanii fi bareedaan hin jiru. Bareedaa ta'ee fokkataa ta'ee lakkoofsi ilmaan jiru. Lakkoofsi tokko nu godhu jecha tokkoon bareedu lama bareedanaan jedhu. Waggaa akkatti na laalu daa'ima xiqqoon itti fakkaadheemi sammuudhaan isa caalaan. Akkuma taatee haaftu akkanatti. Eesmaa ishii guutuu maal akka taatee as dhayaanaa jettu. Lakkoofsi tun ergaa baay'ee of keessaa qabdi. Maal jechuu isaati? Amma gara naaf gale. Wal fuudhaa aniifate ol jaaladhaa sin jaaladhaa aniifate olillaa deemna naan jechuu isaati? Amma gara naaf gale jirti isaa. Mucaan kanuma ajaa'ibaati.
saya begini. Ah, Ahlan, ahlan. Ini korata po. ini dah mata ni. Baik. Akan. Mal tak bisa? Mal sadde si jarawan. Hah? Ni cap sadde. Bari itu akan munari jata kala. Bari itu jena. Boleh sekian. Dah bos mata kakak sikit. Ni cap sadde si jarawan tu kira raga sih bar. Hah? Lotori dabar. Lotori mure. Mal ini lotori. Lotori yo murtad masih bare gana dia sadin boda si bare. Ijia sadi. Sani mesti tajia sadi sani baren. Aku makan tu duk boda. Fatani musta ye sa fatani murte. Oi fatani. Fatani mai rokam. Lotori jala pun. Wan lotori jala wan. Amma lotori ye tamma mu walu. Mal ini kajeri nutti ma bo. Buse sinjera aku makan raga di buse. Mali. Beri sekian ah. Lah. Oh, yo. Ha? Kubahan ramal. Kubahan ramal. Mas tu po. Mas tu pore. Ya sahibi mas. Roba male mal. Roba fi rahmat rabbi. Tunu rahmat rabbi tu boy. Mali na po. Yo ka sibra de mo ka afa kana duda kana na na se. Yo ka kaje. Si fahimu. Dubbi kaje. Akkana gubbaa gadi bu'ee jalaa ollo'ee akkana kan ta'e lotorii ta'e amma lotorii miti lotorii caalaa maali naa bu'aa soon akkanaa. Kokoke. Barni bareedi jennaan bar dhaabbanni fi bar deemsa isii gartee burtukaana ni beektamti loomii inni asheeta gartee bira taranii ni murattaa miti waan hundaayyuu asheetumaa siin jedha bar. Loomiin iddoo hunda guuteen jirtu kana nu haasoftaa abboo gattaa'e. Asheetaa siin jedha bar asheeta naan bira butanii. Amma sa'aatii kanaan ganna kanaan amma isheen ni ga'ee jira. Dhufa nama akkanaa. Aboo ni bareeddi. Maaliin? Hintala kaaboo. Ajaa'iba tana gadi bu'ee barlaa. Intala? Ni bareeddi jennaan. Eessaa argatte jettuma? Obboleessi kiyya. Eessaa argatte? Na himkaa. Laadhutuma isiin karaa gubbaa deemtu guyyaa lama sadi itti warwaadhe beekte nan didduure gaafa guyyaa afuraffaa ka yoggama manaa ba'u du'aayii godheetiin dhaqee beeki. Ni bareeddi. Achumaan fuudhee har'umallee taatu na duukaa seeniin jedhee ni bara. Ima seente ka hin dinne. Eshi? Akkasi seentee booddee ka asiira lama ajajanne ka. Kennee wajjin haasofne walumatti sissiine ka. Haasofne walumatti sissiine ka. Achi booda ka obboleessa kiyya suutuma telefoona kiyya itti kennee irraa fuudhe ka lakkoofsara. Amma irraa fudhatte marii? Irraa fuudhe si jedha. Irraa fuudhe. Hin bareeddi baay'ee. Lakkoofsa tokko si jedhe. Dhiisii si jedhe bar sossobeetumaan suutuma telefoona irraa fuudhe bar. Lakkoofsa si irraa fuudhe suutumatti dhiisiin si jedha. Maqaan eenyu naan jettee? Maqaan si moo? Caaltu. Caaltuudha maqaan? Caaltu maqaan si. Maqaan caaltu. Caaltuma jettee qabatte ka? Caaltuudha maqaan caaltuudha akkamitti maqaa biraa qabatan. Rabbi si haala affisa. In fuuta tole jabaadhu. Ni fuudha ni dhufa. Eessatti? Maal? Ni dhufa. Eessatti? Mana fincaanii seenee. Tole. Ni dhufa. Tole deemu. Tole. Caaltuu jette? Caaltuu tante anatu magaalaa si seensisaa? Dhuftee? Dhufee jira. Akkasitti amma deemuu weeda? Kalaas booda wal agarraa? Tole wal agarraa. Inni ariifadhee jira, qorri na qabee jira. Tole aris na qorri jira, aris ni deema. Yalla Tole. Mucayyoon anjiin ganama lakkoofsa fudhee akkana bareeddi. Qoy. Amma immoo itti bilbilee yoo addaan baasuu dhabaadhe annamaa miti.
Hello caaltu. Nu jettee ana nan beekne bara. Nan beektu. Hadha ol baranna kan. Lakkoofsa kan kee eertu naa kenne beekta? Sodaatiin homaattu si jalaan himu natti himi. Homaa waan akka sodaatiin. Dhugaa siin jedha homaattu himu. Waadaa naa seeni kami. Waadaa guddaa yoo waan naa seentu taate sitti himuu danda'a. Garuu jalqaba waadaa guddaa naa seeni. Lakkoofsa kan kee kana ana qofaa miti nama birootiif illee kennamee jira. Yoo ati waadaa waan naa seentu taate si hima jechaadha. Eegufaatti kenname nama biraa natti himi homaa waan akka sodaatini. Oona dubbii tana nama biraatti si jalaa hime namumaa kaayee nyaate naan jedhi. Akkas taanaan egaa waadaa guddaa san naa seenu nam tokkotti hin dubbatin. Laal telefoona kan kee kanaa naa kenni tulluudha. Gurrassi calawu. Tullu kiyyamu tullu dhengada lakkoofsa nama takkatti hin kennu inni narraa fudhate san immoo waadaa naa seenee jira bar akkamitti ani kana namanu amanuu hin danda'u akkamitti sii kennuu danda'e. Inni janadhu jedhee naa kennu ani garuu akka isaa dubartoota hedduu illee hin qabu. Dhugaa yeroo jalqabaatiif lakkoofsa dubartii si qofa argatte jechaadha. Dubartii hedduu waan qabuuf taawwanuu akka godhu dhabee jira. Nama na haasofsiisu dhabee jira. Guyyaa jara haasofsiisu dhabee jira. Ijumaan isii arguun barbaadu haasofsiifadhu naan jedheeti naa kennu. Laal yoo ati onnee naa bante anillee onnee sii bante. Maal siin jedha yoo ati sammuu naa bante anillee sammuu sii bante. Gurbaa jazbaa ol qajeelee deemuu malee dubara kaan naannessu kana yeroo ati jala deemtu baay'ee gaddeetu. Garuu gaafa inni lakkoofsa kee naa kenne irraa jalqabee akka waan ati akka nama eebbifamtee ta'uu kan keetti naqamu. Isa dhiisteeti aniif akka wal jaallu akka onnee naa baatu garuu icciitii kana nam tokkotti illee akka inni kanuma akkuma waadaa naa seente sanii akka ta'e siin jedha hadha irraa jalqabee yoo inni si bilbilallee jalaan kaase. Tulluun nama badaadhaa siin jedha. Edaa dubartii hedduu dubbisa jechuudha. Aduu sanbee waan baay'ee natti qaaqe nama dubartii dubbisu dhiisitoon ani jaanuu ol jedhee ilaalu fakkaatu. Waa hundaafuu galatoomeeti galatoom baay'ee qabda galatoomee. Wayi dhiira tana manamu hin jiru dhaabbateetuma deema malee tokkichuu nama hin jedhamu hin jiru. Huccuu uffatanii hoggaa deeman ofii nama fakkaatan garuu keessi isaanii baay'ee badaadha. Iko, akan, kita sahibi, akan jireenya sahibi. Bareeda. Amma mucayyoo wayii bilbilee. Mucayyoo wayii. Akkamitti? Mucayyoo wayiitti bilbilee hiriyyama akkuma hiriyyaa tanteetiif maqaan illee caaltuu jedhamti. Xiyyaala caaltuudha. Hin beeka caaltuu. Caaltuu gammadaa jedhamti xiyyamu. Xiyyees caaltuu gammadaa jedhamteera. Laariyaa. Garaa jaalalaati. Aniifati waan wal jaalannuuf maqaan isiillee maqaan abbaa isaaniillee tokko ta'anii dhufanii. Akaakayyuu hoo jennu? Akaakayyuu ganama. Ganama? Akkam ta'uu danda'a kiyyees ganama bara. Kiyyees ganama? Mee lakkoofsi akka baase? Maqaan akka hundaa walitti galu kun eessa? Akaakayyuu walitti galee? Mee lakkoofsa? 45 jennuuti. Akkamitti? Ati mucayyoo tana baantaadha. Mucayyoo tana bara ana malee namni lakkoofsisiif namni biraan qabu eessa fuudhu dandeessan? Dhageessaa mucayyoon baalageedha. Addunyaa kanarra nama hin jirre ijoollee karaa irraatis hin jedhe namni lakkoofsisii hin qabne hin jiru. Ana amma wanni itti bilbiluu barsiisii barbaadeeti miti. Barsiisii kanaan mucayyoo ollaa wayii isii galtu wayiitti tubbatti bareeda jirti lakkoofsisii barbaadu itti bilbilee malee tunta dhiira hundaatis hin jedha. Dhageessaa obboleessa kee isiin margaaf lakkoofsa kana naa kenni turan naga kachiistee fuula keetirratti naa laxxafu jedhee kakadhee irraa booda lakkoofsa kana. Sii kakatteen dhalaan sii kakannaan baalagee ta'u akkasumas sii kakannaan jecha. Kanaafuu yoo
dhabeettaa. Isiin nama baala jedha. Rabbi si haa baasu obboleessanii. Way waliin ciiste mucattiin barku waayyuu qabaachuun ooltu jedhaa jiran. Ansimaam na yaachise. Boon ciifne wajjin isin ciisamte. Hin ciifne? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amma lakkoofsa isii dilee keessaa godhe amma keessa. Godhaare. Godhe. Godhe dileetti irraa godhe. Hin godhaare. Godhe maal taate nama akkanaa waliin ciisu barbaadamu wali. Wasi dogon gorsiistii booda. Dileetti kakattee fuula kee jirutti naa laxxafnaan jette hoo? Akka rabbi fuula kan kee irratti isiin laxxafne waan beektu. Haqa qoree keessa. Haqa keessa. Bakka. Kan hadha irraa safara sii ta'e. Hin aarinu. Anillee lakkoofsa mootii sanii argadhee kaanaan dilee keessaa godhe. Yaadin waan takka yaadin. Yaadin. Mismaara quxuree lama alamaa jiru. Diddamii lama. Jala. Wayi bata dhiira. Wayi dhiira bo. Adaa dheeratanii fi miti abbaa kaawwa. Mala deegan. Akkasi kaa'adha. Dheerinni kan keeyyoomsi baase. Wayi caaltu harka kiyyatti kufte jedhamta. Harka kiyya kufte abbo. Yaadin siin hin jenne. Cinqoo dhuftee. Kai ofirraa dhaal bishaan dhugiiti. Kai mana fincaanii deeseenii fincaan. Aariin ammaan tana kasiis. Ammoo bishaan burcuqqoo lamaa dhuge. Bishaan fuula dhiqadhee dhufamee waan hundaaf iyyuu. Taa'e maal goota anuu sii fida. Anuu sii fida taa'e yoo bishaan. Dhiqadhee dhufa fuula xiqqisho. Bakka xiqqoo haara baafadhu. Fincaa yoo si dhufe baatee fincooftee bishaan illee dhuguu qabda jechuudha. An dhugaa seebar fuula keetii irratti naa laxxafu jennaan dhugoo seebar. Fuula kan kee irratti rabbi waa isii itti laxxafu wallaalee naan fuula keetii irratti laxxafa. Kidoo asnaataa jira. Maal gochuun telefoona kiyya namaa kennitaa. Maal gochuun raqama kiyya bilookii goota. Maal gochuun dubartoota 150 oduu dubbistu dubartiin akkaan dubbisu naan jettee na kijibja. Tu ati nama miti. Ayi ana. Nuti si jedhe kas. Ati kan dhiiramee kan jala deemtu kan dhiiramee kan haasofsiiftu. Ati hojii laatuun beektu hojii kiyya natti himtaa. Natti jala deemu. Natti deebii kiyya naaf deebisi. Maal gochuun raqama kiyya namatti kenna. Tokkoffaa isumaa si cinaa taa'u kanaafuu maal gochuu kennite. Isa ana si kenne. Imi sodaatin nama waa takka ana si cinaa jiraatu imi. Ana si kenne. Ana si kenne. Ana si kenne. Asii miti kana. Eessaa fuute. Yeroo chintimee. Eessaa fuute. Yeroo ati chintimeetii seentu baakoosa isii achi keessa hunda. Hudi maal gochuu? Hatticha kanaaf anaaf isin dheedha isin dhiira jala deemtu jetteeti maqaa anaaf isin dheeballeessite. Maal gochuu raqama?